Jigsa ciiftaa mee yoom dhiiftaa? Akka waan jireenyi kee hojjetamee sii jiru guyyaa saafaa ol galtee maaliif ciifta yaadiru? Bokkaan dilbii sii roobee dacheen siin dhaabdu mana hundumtuu hamma beeku rakkoo mo'uuf argana. Addunyaan tolaan jirtu qanqee sii tolchitu harka duwwaatti kaannaan ofittuu sin galchitu. Yaa nama koo dacheen asii waa barbaaddi sirkaarrasi harka qullaa ittiin fiigin isa shiin qabdu jalaan diigin. Taa'ee nyaadhaa ana sooriin hin jiru gaa dachee buqqee isa qabdu isheef laadhu isa kanshiis harkaa fudhu nyaadhu dhuqqee. Ta'uu baannaan si quncistee si haphisti sin ajjeestu sin fayyistu jooraa gootee si hambisti. Ati goonaan waa isheedhaa harka reebdee siif sirbiti dadhabuu fi dhiistee teenyaan diina shiiti si jibbiti. Atoo jigsa ciiftaa meemmee kaa yoom dhiifta? Waa dadhabdee isheef laannaan siif ijaarti siidaa guddaa. Ati deemtus ishee biraa maqaa kee waamti yeroo hunda. Si duubayyuu kuma yaasti wanta feete si badhaasti. Adda baastee si barbaaddi mararfattee danuu keessa. Ati duutus sumaaf aaddii akka aantiif obboleessa. Egaa bari ati taanaan duwwa kaata dachee waliin jiraachuunoo hin jabaata. Ataddana dhufuun kee hojjedhuutii jijjiiriifi malee waaqni si nuumne mataa qofa micciiriifi. Of gaafadhu argadhu ammaafan dachee dhufe Waaqayyo si gaafata rakkoo karaa kee dhufe. Baatteen kaatii yaada yaraa kan si duubaaf baasi karaa. Atis nama cimaa seenaa hojjedhu seenaan keeyyuu siin siima. Dirreedhaan qilee jettee deemsa dhaabuu hin filatin. Nama keessaa xinneessitee ofii kan kee hin ifatin. Of tuffachuu ol si galchee silaa hatoon qabduu gita. Wa'iif du'i namni jabaan kan jiraatuuf morma cita. Gado fiitee ofis miitee maa gaddita jajjabaattee utuu kaatee daangessaa kee hin darbita. Hatoo jigsa ciifta meemmee kaa yoom dhiifta? Bu'aa buusiif sin badhaastu dacheen tola Waaqayyoyyuu isa waamuuf cimee lola. Ofiif dhimmii dhagaa baatteef dhagaan taatu habjuu sobaa ofitti himuu kana keessaa maaf hin baatu? Goondaan iyyuu kaayyoof jettee citti morma hatoo fiigee fiiguu dhiistee eegda orma. Sii dalagaan jiruu keetii asin jiru bakka bu'aan sichol kahee hin jiraatu of hin tuulin wanta du'aan. Seenaa imaa maaliif duuta seenaa tokko kaa'i maalii? Qaawwi sammuu kee kun yoom guuta of mul'isi isa caalii. Atoo kormee jigsa ciifta ansin mormee mee yoom dhiifta? Maaliif teessee iyyita akka qodaa qolqolaa? Dawwaa maaliin fayyita maal abdatte galgala? Hin hojjetinii taa'in abboon micheessaa dhufe toora isaaniitti of hin dirin warra gereen jalaa gufe. Kan lukan qabne danuun seenaa gaggaarii qaba keenya lukuma lamaan mandara keessa laba. Kan ijaan qabne danuun hadeemuun qabaa jedhee daandii dheeraa filata. Keenya garuu haddanaa haasaattiin dheereffachuuf buna sagal qicata. Yoom onnatteen nama taata obso burkaa mee yoom baata? Yoom lubbuun kee kaayyoof du'a yoom rakkinni sirkaa bu'a? Atoo jigsa ciifta meemmee kaa yoom dhiifta? Wal xinneessuuf walammeessuun sitti sirrii soba guurtee cillimaan guute sibirri. Isa gaddutti gartuu yaatee umaarabee irraa sirbu. Hin onnattu dhugaaf kaatee garaan kan kee soban jibbu. Itti hojjettee akkamittiin mul'ata kee guddifatta? Gadi baatee ol galtu soo waan hamminaa keessa keetii dubbifatta. Gaarummaa tokkoon qabdu gaarii sirraa dubbifamu. Hin gargaaraa kunoo jennee kan labataaf hambifamu. Akka waan coree namaan namummaan kee kalqamee maalumaaf sammuu namaan sammuun kan kee daqqame. Akka waan haftee sammuun kee siif kenname qabee aannanii of gootee yaanni namaa sitti elmame. Sammuu nagaaf miilla nagaan kan dhaabattee of danqitu isa jaamaa ija malee seenaa hojjete maan argitu? Hiddoo dhalattee utuun siqin jetta yaaleen dhiise. Isa akka kee utuu ordofanii habjuu hima guyyaa ciise. Achumaa of ammaartee achumatti of jigsita warra si caalaa si beekanitti dhaabattee of sirbita. Gufeessaa jiruu keetii kanaamilee nama cabsu barruu kee ola deemaa haqaaqee karaa dabsu. Siifuun taanee hamala kee isa abjuu kee lulukkisu fuula dhoksaa galgala kee waaqni sitti habuqqisu. Kan ofii kee siif mul'isu siif haa kennu rabbi argaan jireenyi kee haa sorooru afeen darbin seenaa dalgaan. Atoo korma ribaa jigsa ciifta waa'een kees na dhiba natti ni yoom dhiifta?